Namni narratti hin argin hin jiru faamilii keessaa hin beektaa? Siiree siiree hin beektu hin beektu ati gisee akkam faranjii goggodhattee hin beektu waan uuma harargee tana keessa biqilee fi mukas hin beektu hin beektu. Saniif nu muran. An akkas hin jenne. An akkas hin jenne. An akkas hin jenne. Ani waan harargee keessatti wanti ta'e hin beeku hin jenne. Ifumaaf akka nama hin beekne na godhaa jirtan. Rakkoo keessani bara. Maal si godhaa jirra maal si godhaa jirra siitu bari siitu ati amma biddeena hin beektu boru boru biddeena hin beektu biddeenni nu si jalaa badde biddeen waan akkam. What is Samaa biddeen? narraa uffata amma. An waraabamuu barbaadu narraa us taap taap godhaa. Aboo waraabamuu bishaan maalii miti ati birkaatame kasii waraabbataniif? Ay zamzam ishin goone na waraabbatanii. Zamaanoo Haram si waraabu. waan jeef hin qabaa callisi kalaas. Hin callisuuf maaki na gubdee jirtaa hin callisu. Na waraabbatanii. waan Ati jeef- zamzamuma akkami bishaanuma akkamiif seete takka si Zamaanoo waan waraabbatanii. jeef hin qaba. Taap taap godhaa. Amma geema kiyya hin dhuftu. Geema qabda. Eenyu hojii? Heelan bad Heelan warqiyyee. Si wajjin qabatuu fadhaan. An Oromoo if jaalattuu koo hunoo laal. Ishii. Si wajjin geema qabachuu fedhaa? No, ee naaf eti naaf isii qabatuu qaba. An Oromoodha. Anoo maal? Hin beekne warri komantii haa katabu. Ati Oromoodha anoo maali inni? Haa katabani. Gizee taphannu hin baane gizee geema taphannu. Warri koomantii kataba hin kuflinaati. If jaalattuu koo thank you bareedduu koo. Tigreedha ammoo daqiiqaa takkaa fi miti sakandii takkaafuu saba biraa ta'uu hin barbaadu. I'm sorry inni yoo fedhe Tigree haa ta'u. Maaliif hin Tigree ta'an? Siitoo maqaa keetiin maakiidha siif fakkaata maakii maqdas. Makfiraadha maqaan kiyya yoo barbaadde immoo bohaarsituudha maqaan kiyya. Dhugaanuu maakii maqdas walit deema. Walit deema maakii fi maqdas. Guys wal qarqaaramee. Na wajji qabadhu geema maakii. Kan eegaa noo miyaas Oromummaa yaadde. narraa fudhachuu dhufte immoo amma takka jennaan. Oromo. Maal fiifuu fiifuu wali supheen hin deeman oromummaan itti yafu. Abaaboo kudhanii takka kan naa guys. Ay maal godhu jirta? Zamaan callis rabbii sodaadhu. Bakka Si maaliif callis naan jetta anni naasawa? Waa takka dubbachuu hin fedhu zamaanoo. Maaliif hin dub maal taate? Rakkoon tee maal? Waan hin taane. Ilillii hudhannaa kannaa gaayis. Haa maal Ati rakkoo? Oromoodha bakka ati Oromoodha ishii taate. Wal qarqaara. Asila Oromoo taate das na yaa bara. Ayya amma ani duba dubbadhu ati Oromoo ati Oromoo miti jechuu banaan jechuu barbaaddeeti. Jechuun Oromoo miti siin hin jenne maaki. Akkas jechuudha ree ani Oromoodha jettee bara ani Oromoodha geemina waliin qabadhu amma ani duba obboleessa kiyya. An bar silaa ati Oromoo taate das na jaa waa takka qirna ijoo wallahi. Baxaamii nama ajaa'iba bara. Amma Osoo warri ana komantii wal bira dhaabanii eenyu irra Oromoodha jaan biyyi guutuu waanuma ana fudhattu na fakkaata. Istiil Amaarri hundi anchiin ashwaan naan jiru na fakkaata. Teessaanii waan taateef gaa. Guys sadiin wal qarqaara. Sadiin baay'isa. Aboo warri warri na laalu kun maaliif waan daddarbin? Hamilee na godha. Baadiyyaa hoo baadiyyaa koo thank you Alex. Join godha la join teettu sanis darba usaatuma darba. Raha teessan fudhadha. Hay maaki. Maaki furdatte kam? Zamaan waa'ee geemii irraa haasa'u geemii taphachaa jirra. Geemii taphatu jirra geemii irraa haasa'e. Geema kam? Amma taphataa jirra bar. Kana geemni kiyya ka qabatte sun anaafisi. Ana anaaf si ana waliin qabachuu qabattee geemii taphachuu feeteeti? Ee si wajjin qabadhee geema taphachuu barbaade. Nama takka wajjin taphadhu an geema. Namuma takka. Geemii beellamaa moo? Ee geem beellamaa si wajjin qabadhee taphachuu fadha. Dirrijjitii walitti qabattee dhufuu deemtaa? Ni jirra jaame kumatti jala. Hunu ammumaa asuma gubbatti. Rakkoon hin jiru hayyaa ta'u. Dirjitii walitti qabattee maaqii ana anaa ka dirjitiidhaan taphatu. Macheem dirjitii walitti qabatteeti malee macheem Maaqii wallaahi maaqii hundi ni jirra jaan. akka jiran niin beeka. Laa ilaaha. Yoom na waliin qabachuu yaadde duba? Yoo huna amma yoon jee amma dingata dingata miira harkaan fuudha. Ni jirraa asii miti achi dhaqaati jaa achi mana isinin wal fakkaatti zamaanoo bira dhaqaati jaa. Wa hizbii dila kana nafa wallahi anu waan namni dilli kun nafa dhuseen ni qama'a. Si fadhaniiti miti an buloo godheeti malee. Mee duuba na agarsiisanii gaa as gubbatti. Qoy as gubbatti qoy amma taphichaa nu kana laala. Ilmaa taphichaa nu kana laala. Hay ni jirra zammee. Hello. Hello. Nafa dhuun akkanaa hin jirtu. Maakii siif jirra anaaf moo. Arraboota maqaan kiyya fadhamaan fadhamaa. Mee akka jirtan agarsiisaa tapha kanarratti na agarsiisanii akka jiran. Xiqqishuma xiqqishuma na agarsiisaniirra. Girraan tun goggooytuuma. Girraa jiituudha. Girraa tana na agarsiisan. Allahu akbar. Shugguxii laa gizee siif jirra jettan shugguxii jaa barreessaa koomantii jedhati shuggoox jedhaa barreessaa akka diininis firrinis sodaatutti. Eenyu duuba diinni amma bakka tanatti? Haa gizee geemii taphannu macheem kajaalaatti taphanna moo akkami kajaalaati? Baadiyyaa. Kajaala na jaalatta? Kajaalalaa kuna. Ilaaha illallah. Kan tokkummaa kan obbolummaa baanta moo kan darbii baanta? Jechuun naa galuu dideer ka diinaa maal jette isa ka diinaa jette. Haa isiitu jee ani Oromoodha jette ani Oromoo ta'e atiin taphadhaati waan fe'e ta'e jechuun diinaa jechuun ani kan diinaa. Oh, diinaa miti lakki. Diinaa miti lakki ta'e garuu. Wanni dha malee. Mee warri reefu ni jirre jiru tokko maa callise? Dabilii eegu jira isaa. Guys tap tap godhame. Warri jiru tokko mee abaaboo ol daddarbaa ulfaatu. Taphni haa tolu. Ka jaalalaa jette isa dubbiin na keessa deemte gisee qamoo jiru. Oromoon bar geemii waliin hin taphattu bar. Ka jaalalaan naan jetta. Garaan na bade. Hojii dhufaa jira gaa namni. Sadiin baay'isamee asirratti isin laalla akka na feetan. Nafa dhuu goggoydu moo nafa dhuu jiituu? Ajaa'ibu. Hawwishaa thank you wal qarqarame. Wal qarqaara. Nafa dhuu jiituu. Qililuu jette wayii qililuu jaakam. Aboomee as dar. Allahu. Tooppuwaan kana baadiyyaa kana wanni naa godha chumaanu. TikTok nama dabbaree jiran warri TikTok kun nama hin barbaadu. Eessa baddee zammee eessa baddee siyaannee jirrallee namaan hin warri TikTok wallaahi maaki. Yaa namaa walirra guddate isaanii fi bara. Oo tirfiidha jechuudha. Ee namni heddummaatee jira TikTok kanarratti. Si qoftiin hin jirtu jette. Baadiyyaa koo baadiyyaa aslii baadiyyaa achi baad shuuf baadiyyaa aslii maqaa kanaa man baafne si namni keenya. Abo thank you. Maqaa kanaa baafatu qaba namni keenya. Thank you habibi. Baadiyyaa aslii jechuun taachi baate jechuudha. Taachi baate. Ni rakka'a baadiyyaa kana. Warri baadiyyaa aslii yookiin beeku warra hariiba. Guys tap tap godhamee bannaatachuu hundi keessanuu. Tap tap argullee. Baadiyyaa aslii maqaa bareedaa wallahi maqaa na rakkee. Thank you habibi. Abarqum tap Giiftii tap. kan keechaa maqaa keetiin na rakkee baadiyyaa aslii. Naatta family tsabarqum TikTok Hayi. tap tap okay. Tigiritti naafisii geema taphata maaki. Naafisii geema taphata. Nuu qaxee duraanuu nuu qaxee nuu qaxee duraanuu maqdasiin gartee maakii jee si wanni jee si jala wanni jee. Maqdas. Tap tap godhaa family. Oromoo yaadiituma nama jala fiigan jirru wal. Ati afaanuma Oromoo qofa beektaa? Nahay tap tap maal jette isa? Ilmiin sirra guddoodhaa dhisi. Mee maqaa keessanii please. Sirra guddoodhaa ilmiin. Beeka bar ilmii ati international akka taate ni beeka. Ilmii sirra guddoo irratti rarra'ee hin dhiisin kuftaa. Oh, abshir rakkoon qabu ilmiin har'a guddatti rarra'u. Nahay tsubbuq maal jette isa? Guys, tap tap godhaa. Maal jette mee please maal irra naa deebi taraa takka. Gabar kum tik tap tap, guys. Nama dhabne bar. Nuti nama dhabne, nuti nama Oromoo beekne irree. Way maakii ko. Way maakii ko. Ha? Ay, zamaan na kobolchiisa. Takkaa maqaan kee laal Maqdas. Takkaa Madaanii ta'e. Madaanii. Qabatu mee si madaanii ta'eef si maqdas na godhaa mititi. Haa, isin maal taatan sila? Way sila sila humaan taane, sila humaan taane. Qashxii koo, qashxii intala Arsii, intala sii koomaandoo qaalii ta'e. Eebanne eebanne intala qashxii kana. Intala sii koomaandoon Oromoof gumaachite. Qaalii tenne eebanne fadhamuu qabda. Sila maal taate ati? Bara way maakii biyya tana. Rakkate wallahi. Ay, ijoolleen teenya tun na hobalchiistan wallahi, gista akka akka fageessee isin laalu na hobalchiistan yaa. Oh, girgiraadhaan maal jaaniin achitti? Mee tap tap godhaa. Gabar kumtee tap tap. Tigreedha miyyoon tun. Ishumaa hin beeku. Bara bara isaan lulluqata irra dhiisa jirru kun. Way eebanne. Anjoolluma Arsii keessaa'u, anjoolluma Arsii keessaa'u sumaan natti tola maaki. Ani Oromoodha, Oromoodha obboleessoo. Ee, Oromoo keessa gaa, Oromoo keessa namuu qaba, wanni irraa dhalate qaba, shanyii qaba. Anjoolluma Arsii keessaa'u siin natti tola. Das na jedha. Ati eessa jiraate, eessaati? Oromoo, Oromoo eessaati? An Oromoo Harargeeti. Waan takka kee Harargeen fakkaatu. Eenyuun? Ati ilillee afurnaa kan family. Hin fakkaadhu ijoollee. Waan tokkicha kee Harargeen fakkaatu, dhiifama naa godhiti. Gara nan fakkaaddoon. Harargeenu anuma fakkaatti. Abaaboo takkatti guuta. Guys, wal gargaara. Harargee wanni gahu anuma fakkaatti. Qureeshii fakkaatti. Hundi keessanuu. Tigree fakkaata miti. Si Tigreen, si taafaan Tigree asitti. Oromoodhaan. Ilma Oromooti. Oromoo Harargicha. Garuu dasna itti miyyoon ta'u wallaahi ijoollee Arsii keessaa ishuma fadha. Ishuma wajjin taphachuu fadha. Gizee hunda dasna jedhe. Sadiin baay'isa guys. Kanarratti maan kan inni isa? Mooraalii maal itti godha? Muudii qabattee Baadiyyaa aslii. Muudii qabattee jechuudha. Guys, wal qarqaara. Waa wal qarqaara guys. Yoon afaan irraanfatteera wallahi jabuma dirqumaan itti hafe. Faana daawa yoon hin arge barbaade hiriyaa bannaan keena waade. Yoo Harargeen nan fakkaanne eenyu fakkaanne? Sirba wanni jiru san ni beektaa? Maaki. Si ilaalame tanaanis ilaalaa. Na laalin, maal ta'uu kiyya na laalta? Fakkeenyaaf kanaan. Qoy, ati dura dura deebima tana naa deebisi. Takkituma tana naa deebisi. Maal si deebisa? Nin ja'a, san booda si ilaala. Jee. Jaalala teetiif hin dhibame hunda uguure si mararuure way way si mararuure si mararuure si mararuure. Ah, eenyu kun? Tap tap godha. Tap tap godhaadha maqaan. Warra mana keetii Maalitti gaafadhu. asirra jira isaan? Warra Ha? mana keetii gaafadhu. Heebanne naa balleessi. Silxeedha. Waan fedhe haa ta'u. Waan waliigaluu keenya nuti afaan takka waliigalu maal na galchaa waan fedhe ta'us. Jaalala teetiif hin dibame hunda uggure si mararuure way way si mararuure si mararuu. Hin beektu kan? Guys, Gaxmaa argixam miti taphachaa jirra bannaatti kaan as biratti eenyu ta'e eenyu na gaafachuudhaaf miti bara. Abdusalaam Hajii wallaalte miyyo. Wallaale hin jenne cal jee. Hayi qoy maal kanan beektu san hin beektu maaliif na gaafatta qoyaati? Shakkiin sirraa qaba. Shakkii maalii narraa qabda? Siitu reefu kana. Shakkii maalii narraa qabda? Geema jaalalaa taphannaa maal maal aan jettaati? Na feeta? Astaghfirullah alazim. Ara rabbi jee waan asoo. Maali karaa irratti istaafurullaadha yoo nama fadhuun? Istaafurullaa mana. Gisee taraa tiyyaatis wanni hundi istaafurullaa. Na fadhuunis. Dubbii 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 malaataa akka Hamzaa Hajii tana dubbatiin dubbii lummuxxii. Jaalala teetiif hin dhiifame hunda uguuree si mararuure way way si mararuure. Ka kanan beekne ati maaki maal tokko jira bara. Qarmaa teetiin mudhii si hidhaadha. Birraan bariilii urgaan daraarte. Hidda onnee gobbaarra saarte. Parararara. Birraan bariilii urgaan daraarte. Ishii boo namni keenya. Kamuma si godha yaamiyyooti. Mirqaana akkana godhu jira tap tap godha guys. Mirqaana akkana maal mirqaanni akkana na godha mirqaana biraatiin na keessa jira kana maan adda akkana na godhu mirqaana akkana godhu jira muuduma nama muudii nama qabatu. Waan isin gaafatu hunda hin beeknu majaa callisaa guys. Yoo ni beeknatanii himtan tabiraa fida ammas. Cal jee achi namarraan dhaabu bara. Tap tap godha. Hin beektu hin beektu sababsatiin namarraan dhaabu inji maaliif namarraan dhaabne maraataa miti fayyan qaba namarraan dhaabu. Haya tokkon si gaafadha. Qoy geema taphachuuf dhufne moo nuti as biratti gaaffiif deebiif dhufne qoy? Haasawaa geema taphanna gaa haasawaa geema taphanna guys tap tap godha. እንዲሁ አከስ Isinis ቤት ገጥመሃል፣ ትገጥማለህ፣ ከቤተሰቦች ጋር ታወራለህ፣ አንበሳ ካለ ታስወርዳለህ፣ ቅጣት ትቀጣለህ። ዱመቴ አፋን ኦሮሞ yoon beekne Amaariffaa si jijjiiree. Bakka koostan akkana goonee akkas goonee haganuma hin haasa'u namni hin taphannu nuti. Hin jiru ganda biraan si geessaa mee qoy ganda biraa dheenee taphannaa. Okay dhiifama. Yeroo akkam. Mee abaaboo kan naqa isintu nama na tuffachiise. Nama na tuffachiisa wallahi warri na lala kunis. Eeyrii Waa ol daddarba. Faamiliin qabdu maarree maarree tanuma mataa keessa nama daawwalu maal gijeen bismillaahi. Faamiliin qabdu faamilii tana namni ni bitata ni tolfata. Asumarra wal baraami namni maanaan kan inni jirre dhibba dila dhibba dila kanaan as gubbaa tatteessan. Baadiyyaa kiyya. Faaxee baroodaa. Aba warra baroodaa tokko ni fadhaa bara wallahi gisee si'ama marsi jaanni beekamaa ki. Shukkeeyye nyaadhu haa shukkeeyye siinye shukkeeyye tana nam fadhaa baroodatti hin dhage. Ganda keenya tokko jira baroodaa kana gisee gadoo bu'e kara geeraroo kana. Baadiyyaa baadiyyaa baroodaa geeraroo. Baadiyyaa asli baadiyyaa baroodaa kana gisee akka gabbuute laal geeraroo jaanii jirti ganda Jamaal Adamee. Harka matarra kaatii miyyoo ni haasofna dhuga walitti haasofna ganda keenya geeraroo jaanii ni baadiyyaa feeraan achi qaba. Giseen dhaqe shukkeeyye naan jedhe nyaadhu haa shukkeeyye qiixxaa bareedaa kana dammaan. Hurreen tun akkana jirti laal bareedduu takka. Biyya alaa gatii biyya teenyaan malee nuti wallahi biyya alaa. Baadiyyaa asli. Thank you Habib. Tokkoon follow naa godha. Kullee Yusuf. Kullee Yusuf eessa badde? Guys tap tap godha ishee. Maaki ka jaalalaa jettee sareef. Itti naa deebisi mee taraa takka please. Maal? Maal jaalalaa jette ree? Geemii geemii kam tapha? Geemii si waliin beellamachuu barbaadan jenne? Eh. Aniif siin jee. Ta lolaati moo ta nagayaati jechuu fedheeti. Lolaa jirtanii isaanii. Jaaba miyyoo tana anaa miyyoo anaa si hojii as gubbaa taa'u namni leencanaa kanne wallaahi addunyaa akhiratti hin irraanfadhu. Namuma giiftii naa kannu waan jiru sitti hin fakkaatu maa kee. Araan akkas hin jenne. Namsa namsa akkas hin jenne. Miyyoon. Siyaa kanan waan sii kanan na gammachiisaa bara yoo siif kanan siyaa kanan. Miyyoon achii qabdii ni qabdii jaan. Maaki akkasi hin cincaqacaqinii jaan. Maasha Allah. Way maaki. Haadha Muhammad ta'uu deemti. Maaki! Ajala dabbarra kostar natti hin giinitan. Nama si jaalatee miti amma maal akkanan fuula na gurtu. Way. Way zamaanoo maal jette geemii taphataa jirraa bar geemii taphachuu Boodeen geemii taphataa hin jiru an fuula akkanaa kana dheefan fuula akkanaa kana dheefan seeniti. Kostarra manaan natti hin jiru. Inni jira yoo waa jiraate natti himi sin caqacaqu. Qoy nama Way. bira dheenaa. Nama bira nan geessan ati jaraa tokko tokko bira nama geessita. Natti haasa'e. Maakii maakii Hi hi family Raachee ናችሁ? Heelluu. Akkam jirtu? Nagaa qabdani. Nagaadha. Nagaa fayyaadha. Okay Nagaadha galata rabbii. Ee jara lameen wal bira buuna.